Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota tiktaakii kiyyaa akkam jirtu ani nagaa kooti kaleessa egaa mana bahuudhaaf yeroo deemu uffata uffadhee viidiyoo isinii waraabitan ture iddoon deemetti micayyoo wayitiin wal argine jechuudha. Micayyoo suni biyya keenya waggaa jaanu jedhee naan jette waggaa jaa hojjedhee gara biyya kootii nan galee akkaawuntii kiyya roomtuu qarshiin hin jiru achumaan nan deebi'ee too dhufee naan jette. Maaleessan natti qarshii kee kana waggaa jaa hojjette jennaan maatiin koo ofii isaaniitii hojjetanii of jiraachisuu hin danda'anii harmeen koo dadhabduudha abbaan koo tirree akkasuma hin jiru namoonni biraatis hin jiru aan harmee koo faana ta'anii natu sappoortii isaan godhaa natu asbeezaa nyaata isaanii bitaa naan jette hundee ati birrii kee ji'a tokkootiin nyaata bittaaf hin jedhe maaliif akkas ta'a biddeen gimmaasha nyaatanii biddeen gimmaasha asii ol kaa'uu qabu. Qarshii kee guutumaan guututti akkanatti balleessuu hin qabdu jedhee baay'ee loleeni nan gorsee heerumuu nan barbaada daa'ima godhachuu nan barbaada dadhabeen jira duddi koo na dhukkubaa jira waan an godhu wallaalee naan jette obboleewwan koo እና baay'ee keessi kiyya na aare nan gaddesi maaliif achiis maatii ishiitii asiis immoo ishiin dadhabaati jirti. Okay atarra damuuza kee hundumaaniyyuu mindaa kee hundumaaniyyuu maatii keetii sappoortii gootaa boru gaafa atasii dhibamtee galte maal nyaatuun jedheen sillachanu mana keessatti isin hundi keessanuu beeluftanii ciistu kuni ta'uu hin qabu. Mindaa keetirraa gimmaasha ergiteef gimmaasha immoo ofii keetii ol kaawwadhuuti gaafa asii galte suuqii tokko yoo banatte akkasuma maatii keetirree qarqaaruu dandeessa. Atis ofii keetiif of gargaarta. Umuriin koo waggaa 19 jette yeroon dhufu jette amma garuu waggaa 25 taate. Garuu dadhabaa tanan jira jette maaliif daa'ummaa ishiitiin dhufte waan ta'eef hojiin biyya arabaa baay'ee ulfaata baay'ee na gaddisiiste viidiyoo waraabu kun dhugaa waan salphaa miti namoota meeqatu jira gara itti deeman gara wanta godhan akkatti qarshii isaanii tirree ol kaawwatan nama isaan gorsu hiriyaa isaan gorsu hiriyaa isaan dammaqsu dhabanii kan rakkatan namoota baay'eetu jira obboleewwan koo kanaafuu viidiyoo kiyya kana sheer koppii liink gochuudhaan hiriyoota keessan biraan naagaadha jechuudha. Namni tokko yoo ofii isaatii ta'e anaaf gammachuu tokkodha. Kanaafiyyuu baay'ee sin jaaladha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u of eeggadhaa qarshii keessan ol kaawwadhaadha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaatti.